Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, sadan Waaqa tokkoo. Amiin. ክርስቶስ ተንሥአ እሙታን በአብይ ኃይለ ወሥልጣን አሳሮ ለሰይጣን አጋዞ ለአዳም ሰላም ሚዜሰ ኮነ ፍስሐ ወሰላም። ማቲወን waaqayyoon kan jaallattan akkasumammoo waaqayyo caalchisee kan isin jaallatu dursa nageenya waaqayyootiin nagaa isin gaafadhaa. Akkam ooltanii, akkam yoo nageessanii. Amiin. Galata waaqayyoo jennee akka nuti isa waaqeffannuuf rakkoof gidiraa hedduu keessa dabarsee kaleessarra ceesisee kan arraan nu ga'e akka nuti karaa foddaa kanaa sagalee waaqayyoo waliin barannuuf kan nu eeyyame waaqni abboolii keenyaa maqaan gooftaa keenyaa Yesuus Kiristoos baraa haga baraatti kan eebbifamee fi kan kabajame nuuf haa ta'u. Isa waamnee gonkuma ishee waamuu kan nuti hin daganne haati gooftaa keenya Yesuus Kiristoos dubreen qulqulleettiin Maariyaam uumamaa hundaa ol kan taate waaqaa gadi kan taate maqaan see bara hanga baraatti kan kabajamee fi kan ulfaate nuuf haa ta'u. Araarsummaan seef kadhannaan see yeroo faana nu waliin haa ta'u. Egaa wangeela qulqulluu bu'uureffachuun sagalee waaqayyoo waliin barachuuf asitti argamneerra. Wangeelli qulqulluu wangeela foonis lubbuus sooru buddeena jireenyaatidha. Akkuma abbootiin mana amantaa jedhanitti wangeelli qulqulluun galaana guddaa gadi fageenya qabu kan namni hundi hamma humna isaatti hanga humna isaatti han keessaa waraabbatudha. Wangeelli qulqulluun qullaa keenya kan nutti offisudha, kan daara nutti offisudha. Wangeelli qulqulluun dheebuu keenya kan nu obaasudha. Wangeelli qulqulluun beeluu keenya kan nu baasudha. Wangeelli qulqulluun rakkina keessaa kan nu baasudha. Wangeelli qulqulluun dukkanarraa gara ifaatti kan nu dabarsudha. Egaa wangeelli qulqulluun jireenya gooftaan keenya Yesuus Kiristoos jaalala waaqni keenya ilmaan namaatiif qabu kan irraa dubbisnu, kan irraa barannu, gara sagalee waaqayyootti kan nu geessu, gara mootummaa waaqayyootti kan nu geessudha. Dabalataanis wangeelli qulqulluun daandii waaqayyoo irraa warreen maqanii jiraniif akka jarri daandii jaraa sagalee waaqayyootiin godhan akka sagalee waaqayyoo irra deeman kan taasisudha. Wangeela kana bu'uura godhachuudhaan sagalee waaqayyoo waliin baranna. Kan nu barsiisu, kan nu gidduutti ergamee ergaa isaa dabarsu waaqayyo nuuf haa ta'u, waaqayyo nu waliin haa ta'u. Egaa mata dureen barnoota keenyaa awurredu masaagirikamu habayyimna hamar gara mirgaatti kiyyoo darbadhaa. Wangeela Yohaannis boqonnaa 21 lakkoofsa 1 haga 14 seenaa jiru sababeeffannee waliin baranna. Mata dureen keenya garuu lakkoofsa 6 irra isa jirudha. Dura gara barnootaatti galuun dura lakkoofsa 1 haga 14 seenaa jiru waliin dubbisnee barnoota keenya baranna. Akkas jedha. Kana booddee Yesuus ciisa bishaanii Xibriyaadoosi bukkeetti ammas bartootatti of mul'ise. Akka kanatti aanee jirutti of mul'ise. Simoon Phexros, Toomaas inni Didimoos jedhamu, Naatnaa'el inni Qaanaa Galiilaa, ilmaan Zabdiyoos lamas bartoota warra kaan keessaa walii wajjin turan. Yemmus Simoon Phexros ani qurxummii qabuu nan dhaqa isaaniin jedhe. Isaanis nuyis si wajjin hin dhaqna jedhaniin. Gadi ba'aniis bidiruu wajjin yaabbatan. Halkan sana garuu waan tokko illee hin qabne. Ergaa boruun baqaqee booddee Yesuus qarqara bishaanii dhaabbatee ture. Bartoonni garuu Yesuus ta'uu isaa hin barre. Yesuus yemmus ijoollee qurxummii waa of biraa hin qabdanii isaaniin jedhe. Isaan immoo waa'uu jedhanii deebisaniif. Inni immoo bidiricha bukkee gara mirgaatiin kiyyoo darbadhaa in argattus isaaniin jedhe. Isaanis kiyyicha darbatanii baay'ina qurxummii irraa kan ka'ees isa harkisanii dadhaban. Bartuun inni Yesuus jaallate immoo innoo gooftaadha jedhe. Phexrositti dubbate. Simoon Phexros inni gooftaa akka ta'e yemmuu dhaga'e
qomee isaa isa ofirraa baasee ture uffatee bishaanitti gad utaale. Bartoonni warri kaan immoo bidiruu keessa ta'anii kiyyoo isa qurxummiin keessa guute harkisaa dhufan. Isaan akka dhundhuma 200 malee qarqara bishaanii irraa fagoo hin turre. Yommus gara lafaatti ba'anii immoo buddeenaa fi qurxummii barbada ibidda irra jiru argan. Yesuus, qurxummii isuma amma qabdan irraa waa fidaa isaaniin jedhe. Kanaaf Simoon Phexros bidiricha yaabee kiyyoo isa qurxummii gurguddaa 153 keessa guute gara lafaatti harkise. Utuma qurxummiin hamma kana baay'atuu immoo kiyyoon hin tarsaane. Yesuus immoo, kottaa afaan bulee baafadhaa isaaniin jedhe. Bartoota keessaa immoo tokko illee ija jabaatee ati eenyu kan jedheen hin jiru. Isaan Gooftaa ta'uu isaa baraniiru. Yesuus dhufee buddeenicha fuudhee isaaniif kenne. Qurxummichas akkasuma godhe. Yesuus du'aa ergaa ka'ee kanaan si'a sadaffaa bartoota isaatti of mul'isuu isaati. Egaa wangeela kana sababeeffachuudhaan, seenaa kana sababeeffachuudhaan wangeela Waaqayyoo waliin baranna. Mata dureen keenya akkuma sila gubbaa irratti caqase gara mirkaatti kiyyoo darbadhaa kan jedhudha. Ajaja kana kan ajaje akkuma argitan seenaa kana irratti Gooftaa keenya Iyesuus Kiristoos yommuu ta'u, ajaji kunis abdii kutannoo bartoota isaa gara injifannootti ajaja fiddedha. Yaa saba Waaqayyoo, namni halkan dhamaatii jalaa ba'e milkaa'ina kana maa dhadhama? Nutis kana waliin ilaalla. Seenaa kana bu'uura gochuudhaan qabxiilee gurguddoo 3 waliin ilaalla. Inni jalqabaa gargaarsa Kiristoos malee dhamaatiin dhala namaa kamiyyuu akka inni bu'aa hin qabne waliin ilaalla. Itti aansuun Waaqayyoof amanamuu fi ajajamuun eebba maalii fida kan jedhu waliin ilaalla. Sadaffaa fi inni dhumaa immoo namni warreen armaan olii lamaan kana dalage maal argata? Maal soorama? Yookaan du'aa ka'uu Gooftaatiin booda akkamitti qulqulloon yookaan bartoonni Kiristoos akka sooraman waliin ilaalla. Akkuma dursee isiniif dubbise wangeelli kun kan argamu wangeela Yohaannis irrattidha. Egaa qulqulluun Yohaannis kan Waaqayyo hedduu jaallatu keessaa isa tokkodha. Bartoota 3 iddoo Waaqayyo deeme faana kan deeman Waaqa biraa kan hin dhabamne keessaa isa tokkodha. Jarris Phexros, Yaaqoobii fi Yohaannisidha. Jarri kun iddoo faana bakka Kiristoos deemutti hin argamu. Fakkeenyaaf gaara Taaboor irratti gaafa inni ba'u faana turan. Gaafa Geetesemaanii deemus faana turan. Sanaan ala mucaa Iyaa'iroos gaafa inni du'aa kaasu, gaafa isheen duutus wajjin turan. Tajaajilaa kana Waaqayyo hedduu jaallata. Hojiin isaa duraanii qurxummii qabaa ture akkuma abbaa isaa Zabdiyoosiif, akkuma obboleessa isaa Yaaqoob. Garuu yeroo Gooftaa argatutti bidiruu dhiisee, kiyyoo dhiisee Waaqa isaa faana bu'e. Namni Waaqa isaa faana bu'e, namni hojii isaa dursee Waaqayyoo hordofu, namni Waaqayyoon dursu milkaa'ina malee kufaatii hin argatu. Namni Waaqayyoon kufu qaana'e, namni Waaqayyoon hordofu qaana'ee hin beeku. Nutis nama Waaqayyoon hordofnu abbaan keenya nu haa godhu. Egaa akkuma dursinee ilaalle qabxiilee gurguddoo 3 kaasneetiyyuu waliin baranna. Inni jalqabaan seenaa kana keessatti kan nuti ilaallu gargaarsa Waaqayyoo malee dhamaatiin dhala namaa kamiyyuu akka inni bu'aa hin qabnedha. Dhamaatiin dhalli namaa hojjetu kamiyyuu, hojiin dhalli namaa hojjetu malee kamiyyuu yoo Waaqayyo keessa hin jirre dhamaatii halkaniitidha. Seenaa lakkoofsa 1-3 jiru akkan isinii dubbisetti bartoota 7 ta'anii gara galaana Xibriyaados deeman. Jara keessaas Phexros qurxummii qabuun deema ittiin jedhe. Yeroo kana bartoonni afanis duukaa bu'anii bidiruu yaabbatan. Jarreen kun qurxummii qabuudhaaf halkan guutuu dhamaanus, qurxummii qabuudhaaf halkan guutuu dadhabanus, waan danda'an hunda raawwatanus garuu
homma tokkoyyuu qabuu hin dandeenye nuun jedha macaafni qulqulluun. Bu'aa argachuu hin dandeenye nuun jedha macaafni qulqulluun. Egaa yaa saba koo halkan jedhamee kan macaafa qulqulluu keessatti caqasame jireenya Kiristoos maleedha. Nutis arra jireenya Kiristoos malee dhamaatiin keenya kamiyyuu bu'aa hin qabu. Namni Kiristoos malee tattaaffatu bu'aa tokkoyyuu argachuu hin danda'u. Gatii kanaafuu nutis jireenya keenya Waaqayyo wajjin akka nuti goonu, yoo Waaqayyo wajjin taane bu'aa ni arganna. Yoo Waaqayyoon ala ta'e garuu dhamaatiin keenya kamiyyuu, dadhabbiin keenya kamiyyuu waan bu'aa qabu yoo nutti fakkaates bu'aa hin qabu. Maal gochuu qabna ree? Akka Waaqayyoon wajjin jiraatuuf, akka Waaqayyoon dursinuuf maal gochuu qabna isa jedhu waliin ilaalla. Isaaf immoo qabxii isa lammataa kaasna. Qabxiin lammataa amanuu fi isa amanni sanaaf immoo ajajamuun eebba akkamii akka argannu nu godha isa jedhu waliin ilaalla. Egaa yaa saba Waaqayyoo amanuu kan jedhamu jarris sagalee Waaqayyoo sagalee Gooftaa jaraa dhagahan, sagalee sana amanan, sagalee sanaaf ajajaman. Yaa saba Waaqayyoo hajaji Waaqayyoo hajaja mirkaatidha. Hajaji Waaqayyoo hajaja qulqullinaatidha. Hajaji Waaqayyoo hajaja eebbaaf nama geessudha. Hajaji Waaqayyoo hajaja kufaatiirraa nama oolchudha. Akkana jedha. Gooftaan ganamaan qarqara galaanaa dhaabbatee hojii jaraa argee, dadhabbii jaraa argee, dhamaatii jaraa argee gara mirgaatiin kiyyoo darbadhaa ittiin jedhe. Isaanis immoo dhagahanii hin callisne, dhagahanii halkan guutuu hojjechaa oolle, garuu bu'aa hin buufne jedhanii dadhabanii hin dhiisne, tole jedhanii fudhatanii amantiidhaan ajajamuudhaan kiyyoo jaraa darbatan. Kiyyoo jaraa darbataniis qurxummii gurguddaa 153 fuudhan argatan, haga baasuun itti ulfaatutti argatan. Egaa sagaleen Waaqayyoo akkuma sila isinitti hime mirgadha. Mirgi immoo macaafa qulqulluu keessatti iddoo hedduu irratti murteeffameera, caqasamee jira. Mirgi kallattii qofa miti kan ibsu akka mana amantaa keenyaatti akka macaafa qulqulluutti. Mirgi daandii qulqullootaatidha. Mirgi mootummaa Waaqayyoo kan nu geessudha. Bitaan sagalee badiitidha. Bitaan iddoo cubbuutidha. Egaa Waaqayyo kana ilaalchisuudhaan isanni fakkeenya kenne fakkeenya lamaan sadan tokko ilaalleetiyyuu gara isatti aanutti dabarra. Wangeela Maatiyos boqonnaa 25 lakkoofsa 31 haga 46 isa jiru ilaalleetiyyuu fakkeenya biraatti immoo dabarra. Egaa wangeela kana keessatti Waaqayyo gaafa fakkeenyaan bartootatti dubbatu akkas isaaniin jedha. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos si'a lammataa gaafa ergamoota duukaa dhufutti ulfina barcumaa irra taa'ee akkuma tikseen hoolota isaa reettota irraa gargar fo'utti, akkuma hoolota reettota irraa gargar baasutti, akkuma kana Waaqayyos ilmaan isaa yookaan hoolota isaa kara mirgaatti, reettota immoo gara bitaatti hidhee fakkeenya kaaseeti himeeti jira. Mirgi akkuma isiniin jedhe daandii qulqullootaatidha. Mirgi mootummaa sagalee Waaqayyootidha. Hoolaan garraamiidha. Hoolaan sagalee tiksoota see badambiitti ni dhageesse. Jaraanis immoo akkana jedha Waaqayyo. Isin eebbifamtoota mootummaa uumama dura isinii qophaa'e sana deemaa dhaalaa ittiin jedha. Mootummaa Waaqayyoo dhaalchisa. Warra bitaatiin immoo reettoonni mata jabduudha. Reettoonni tiksee hin dhageessu. Reettoonni ofumaa joonjaa hoolti malee bu'aa hin qabdu. Jaraan immoo warra reettii ta'an, warra cubbuu hojjetan, warra karaa badiisaa irra deemaniin immoo Waaqayyo isin abaaramtoota jedhaan. Isin abaaramtoota iddoo isiniif qophaa'e, iddoo seexanaa fi ergamtoota seexanaatiif qophaa'e dhaqaa ittiin jedha. Waaqayyo kana iddoo kana dhaquurraa Waaqayyo nu haa oolchu. Waaqayyo nu haa baraaru. Hojiin nuti biyya lafaa kana irratti hojjennu, bakki nuti biyya lafaa kana irratti dhaabbannu bakka mirgaati moo bakka bitaatidha. Daandii qulqullootaa hordofna moo daandii ammeenyootaa hordofna? Isa nuti har'a hojjennutiyyuu bor yeroo Gooftaan dhufu isa nuti har'a hojjennetiyyuu murteessaadha. Iddoo yeroo Gooftaan dhufutti iddoo nuti teenyu sanatti kan murteessu, iddoo nuti dhaabbannu sana kan murteessu dalagaa nuti har'a dalagnudha yaa saba Waaqayyoo. Daandii Waaqayyoo irraa akka nuti deemnuu fi fedha Waaqayyoo akka nuti raawwannu Waaqayyo nu haa gargaaru. Itti aansuun seenaan nuti kaasnu saamtota yeroo Waaqayyoo fannoo irra ture irratti saamtota bitaaf mirga turanidha. Saamtota bitaaf mirga turan keessaa fannifamanii kan turan keessaa inni gara mirgaa irra ture,
yaa gooftaa yeroo mootummaa keetiin dhuftetti na yaadadhu ittiin jedhe. Inni bitaarra ture garuu itti qoose. Yoo ati dhuguma Waaqayyo taate ofis anas na oolchi ittiin jedhe. Egaa yaa saba Waaqayyoo fannoo hidhamtee kan asirratti caqasamte fannoon miizana, fannoon mana kiristaanaatidha. Namni Waaqayyotti amane, namni mana kiristaanaa keessa jiru qalbii diddiirratee kara fayyinaatti darba. Nutis mana Waaqayyoo keessa teenyee qalbii jijjiirrannee mootummaa Waaqayyoo akka nuti dhaallu fedhaaf jaalala Waaqayyoo nuuf haa ta'u. Inni ittaanu qabxiin saatiin gatiin hin geenyeef qabxii xiqqoo tokko duwwaa kaasneetiyyuu gara ittaanutti dabarra. Qabxiin tokko immoo mirgatti immoo kan fakkeeffamtu haadha keenya dubroo Maariyaamidha. Akkuma mootota tokkoffaa boqonnaa 2:19 irratti mootichi Salamoon godhetti haadha isaa mirga gaa'etti gooftaan keenya Yesuus Kiristoos haati keenya dubaroon Maariyaam hundaa ol ta'uusee fi kadhannaadhaan araarsummaadhaan akka isheen nu deeggartuuf mirga isaa kaa'eeti jira. Nutis immoo gatii kanaafidha. Yaa giiftii kadhannaan kee araarsummaan kee haga baraa baraatti nu wajjin haa ta'u jennee kan nuti kadhannuufis gatii kanaafidha. Egaa yaa saba Waaqayyoo nuyi gara kamiin jirra? Nuti eenyuun bakka buuna? Bitaadhamuu mirgadha isa jedhu of madaallee gara daandii Waaqayyootti, gara sagalee Waaqayyootti akka nuti dhufnu Waaqayyo nu haa gargaaru. Egaa qurxummiin sun baay'ee yoo ta'eyyuu kiyyoon sun hin cinne, kiyyoon sun hin tarsaane. Jalqaba irratti kiyyoon sun qurxummii 153 qabeeti jira. Kun kan nuuf ibsu, kun kan nu barsiisu kiyyoo wangeelaatiin addunyaa hundarraa ummatni hundi walitti qabamee kara mana kiristaanaa kara sagalee Waaqayyoo akka inni dhufu nutti agarsiisa. Kiyyoon sun cituu dhabuunsaa, kiyyoon sun tarsa'uu dhabuunsaa manni kiristaanaa ummattoota hedduu kan of keessatti qabdee walqixxummaan sagalee Waaqayyoon kan akka isheen barsiistuu fi akka isheen ummattoota ishee sirriitti eegdu, akka isheen foon Waaqayyoof dhiiga Waaqayyoo kennaa sagalee Waaqayyoo barsiistee mootummaa Waaqayyoof geessistu kan nuuf ibsudha. Kan nuuf ibsudha. Egaa kana qofaa miti. Egaa kana qofaa miti. Namni akkan sila isiniin jedhe warreen kanaan olii lamaan argatu, hojjetu, maal argata isa jedhu irratti dabarra. Egaa Waaqayyo qurxummii kana eebba duwwaalaa hin hambisneen waan jarri fooniif barbaachisan duwwaa kennee hin hambisneef dubartoota isaatiif ajaja isaa waan dhaga'aniif, waan isa amananiif gaafa jarri bidiruu irraa bu'anitti Waaqayyo ibidda qurxummii fi buddeena qopheessee eegeef akka jarri nyaataniif. Kun maal agarsiisa? Akka mana amantaa keenyaatti kun kan nu agarsiisu, kun kan nu barsiisu Waaqayyo waaqa foon duwwaa sooru utuu hin ta'in waaqa lubbuus waaqa foonis sooru qabna yaa saba Waaqayyo. Waaqayyo foon koo kan nyaate dhiiga koo kan dhuge jireenya bara baraa hin argata akkuma jedhe nutis namoota foon isaa nyaannee dhiiga isaa dhugnee namoota sagalee isaa jireenya mootummaa isaa dhaallu Waaqayyo nu haa godhu. Egaa kanatti aansuudhaan barnoota keenya goolabna. Namni Waaqayyoof abboomamu maal argata? Namni Waaqayyoof abboomamu dhamaatii halkanii jalaa ba'ee milkaa'ina ganamaa dhaammata. Namni Waaqayyoof abboomamu, namni Waaqayyoon dhaga'u, namni Waaqayyoo qabatee socho'u, sochiin isaa kamiyyuu bu'aan ala hin ta'u. Bu'aa guddaa argata. Kanaaf immoo barumsa guddaa nuuf ta'a. Hojiin bartoota keenyaa kun. Egaa sagalee Waaqayyoo dhaga'uudhaaf, Waaqayyoo wajjin ta'uudhaaf immoo maal gochuu qabna? Waaqayyo akka nutti dubbatuuf sagalee Waaqayyoo immoo dhaggeeffachuun badaa barbaachisaadha. Sagalee Waaqayyoo gaafa dhageenyu immoo dhageenye sanaaf immoo abboomamuun immoo eebba akka inni nu argachiisu barumsa keenya har'aa irratti baranneerra. Egaa yaa saba Waaqayyoo ittaan sun kan nuti ilaallu Waaqayyo mirgatti darbadhaa jedhee jarris Waaqayyoon amananii darbachuu jaraatti kiyyoon sun qurxummii 153 qabeeti jira. Kun kan nuti agarsiisu, kun kan nu barsiisu kiyyoo kan jedhame wangeelaan, kiyyoo wangeelaatiin saboonni adda addaa ummatni hedduun qabamanii sagalee Waaqayyoo akka baratan gara mana kiristaanaa akka dhufan kan godhudha.
asirratti kiyyoo jedhamee kan lallabame wangeeladha. Egaa akkuma isiniif gubbaa irratti isiniif dubbise kiyyoon kun qurxummii hedduu qabullee qurxummii 153 qabullee hin cinne. Kiyyoon kun cituu dhabuun isaa yaa saba Waaqayyoo manni kiristaanaa keenya ummattoota hedduu kan of keessatti baattee qabdudha. Wangeelli kan hundaatidha. Akkuma kanas manni kiristaanaa ummattoota isheen baatteertu, ummattoota isheen qabdee jirtu mara kan ija qixaan ilaaltu, kan sagalee Waaqayyoo barsiistu, kan mootummaa Waaqayyootiif nama geessistu, kan Waaqayyoo barbaadu hunda kan barsiistu, mirga daandii qulqullootaa akka ta'e kan barsiistu, bitaan immoo daandii hammeenyaa kan ta'e kan barsiistu, foon Waaqayyoof dhiiga Waaqayyoo kan dhiyeessitu, gara mootummaa Waaqayyootti kan nama geessitudha. Hundayyuu kan qixaan ilaaltudha. Egaa kiyyoon kun cituu dhiisuunsaa kan bakka bu'u wangeelaan mana kiristaanaatiinidha. Egaa yaa saba Waaqayyoo nutis barnoota keenya akkuma kanaan gaafuma waliin immoo ilaallee gara dhumaarra geenyu Waaqayyo bartootni isaa gaafa qurxummii kana qabanii harkisanii fiixeedhaan gahan Waaqayyo ibidda qurxummii fi buddeena qopheesseeti eegee jira. Ibiddi kunis qurxummiin kunis buddeenni kunis isa jarri qabaniin aladha. Egaa yaa saba Waaqayyoo Waaqayyo Waaqa foon duwwaa sooru miti. Waaqayyo Waaqa rakkina keenya biyya lafaa duwwaa furu miti. Egaa yaa saba Waaqayyoo barnoota kanarraa kan nuti barannu Waaqayyo Waaqa lubbuuf Waaqa foon sooru ta'uu isaatidha. Egaa yaa saba Waaqayyoo Waaqayyo qurxummii fi buddeena ibidda kana qopheessee eeguunsaa akkuma kana Waaqayyo dhiigasaaf foonsaa qopheesse manni kiristaanaa keenya dhiigasaaf foonsaa qopheessitee ummattoota iseetiif dhiyeessite, amantootaaf dhiyeessite. Kan foon koo nyaate, kan dhiiga koo nyaate jireenya bara baraa qaba akkuma jedhetti Waaqayyo jireenya nyaata foonii fi nyaata lubbuu nuuf kenna. Kan Waaqayyoon amanee beela'e hin jiru. Kan Waaqayyoon amanee dheebote hin jiru. Kan Waaqayyotti amanee qaana'e hin jiru. Yaa saba Waaqayyoo rakkattaniittu biyya lafaa kanarratti kan beela'e hedduu jiraachuu danda'a. Bakka yaade hunda kan ga'uu dadhabe jiraachuu ni danda'a. Garuu Waaqayyo kan yeroodhaaf ta'u nyaata foonii fi nyaata lubbuusaa yoo Waaqayyotti amane namni Waaqayyoon hordofe wanti dhabu wanti hittirratu hin jiru. Nutis yaa saba Waaqayyoo barnoota kanarraa kan nuti hubannu namni Waaqayyoon malee dhama'u, namni Waaqayyoon malee jaanja'u, namni Waaqayyoon malee hojjetu hojiinsaa guyyaa hojiinsaa akkamii hojjeteyyuu halkan dhamaatiitti ta'a. Sababni isaas Waaqayyoon malee hojiin hojjetamu, gargaarsa Waaqayyoo malee wanti dalagamu kamiyyuu bu'aa hin qabu, gatii hin qabu. Yaa saba Waaqayyoo kan hojjechuudhaaf maal gochuu qabna ree? Hojiin keenya, dhamaatiin keenya milkaa'ina akka nu argachiisuuf, eebba akka nuti argannuuf maal gochuu qabna ree? Sagalee Waaqayyoo dhagahuun, Waaqayyoof ajajamuun hedduu barbaachisaadha. Waaqayyoof ajajamnee immoo sagalee Waaqayyoo yoo dhageenye kan nuti argannu eebba. Akkuma bartootaa abdii kutannoorraa gara injifannootti kan nuti dhufnu yoo Waaqayyoon amanne, yoo Waaqayyoodhaaf ajajamnedha. Kana duwwaa miti kan argannu akkuma gobbaarra caqasameerus namni Waaqayyoon amane, namni Waaqayyoof ajajame nyaata fooniis ta'e nyaata lubbuus in argata. Waaqayyo akka qulqullootaa daandii qulqullootaarra deemnee sagalee kee eegnee mootummaa kee akka nuti dhaalluuf fedhaaf jaalala kennuuf haa ta'u. Yakkaaf daddarbaa keenya hundasaatiif gaabbii gallee mana kee keessatti haga dhumaatti akka nuti jiraannu fedhaaf jaalala kennuuf haa ta'u. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Nagaan tura.